Itoophiyaa gama kaabaa keessa jiruun ta'uun ni ibsameera. Korporeeshinichi walitti bu'iinsi kun ituun jalqabamiin dura gara Itoophiyaa wajjin michoomaan hojjechuutti ceesisuuf hojjetaa akka ture aangawittiin korporeeshinichaa Saaraa Kilaark dubbachuu isaanii maddeen miidiyaa ibsanii jiru. Garuu kaampaanichi michoota keenya Itoophiyaa keessaa waliin hariiroo hin qabnu itti fufaa jedheera. Manaajara Industiriyaal Paarkii Hawaasaa akka ta'an Obbo Fitsuum Katamaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti murtiin kaampaanichaa kana booda hojjetoonni 1,300 hojii isaanii dhabaniiru. Ta'us garuu hundi isaanii warshaa achuma paarkicha keessa jiru ka biraatti ramadamuuf jiru jedhaniiru. Magaalaa Maqalee keessatti naannoowwan manneen jireenyaa daayaspooraa jedhamee waamamutti har'a xayyaara nammaleeyyiin mana tokko irratti haleellaa geessisuu kan gabaafame yoo ta'u, namni du'e garuu akka hin jirre jiraataan tokko ibsanii jiru. Oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa kan isaan dubbise Obbo Gazaa'ii Madhin haleellaa kanaan qabeenyaan isaanii barbadaa'uu dubbatan. Miidhamanii mana yaalaa kan seenan akka jiran garuu namni du'e akka hin jirre oduu gabaasaan keenya ibsee jira. Oduu walqabateen sanbata darbe magaalaa sana keessatti daagima amsaal jedhamee naannoo waamamutti halkan keessaa sa'aatii 7 irratti haleellaan xayyaara nammaleeyyii gaggeeffamuu fi nama tokko irratti miidhaa dhaqqabsiisuusaa oduu gabaasaan keenya gabaasee jira. Dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa gandi manneen jireenya sibiilotaa yookaan namoota nagaa irratti haleellaan xayyaara nammaleeyyii gaggeeffameera jechuudhaan tiwiitarii irratti barreessanii jiru. Dhimma kanarratti mootummaa Itoophiyaa biraa wanni jedhameen jiru. Itoophiyaan duula waraanaa TPLF waliin gaggeeffamaa jiru irratti odeeffannoo qooddachuu kan ilaaleen seera haaraa labsitee jirti. Kunis gaazexessoota irratti uggura kaa'u malaa jedhamee jira. Seerri kamisa kaleessaa waaree booda ba'e kun akka jedhutti sochii waraanaa fi waan dirree waraanaa irratti ta'u kan mootummaan ifatti beeksiseen ala karaa meeshaalee quunnamtii raabsuu yookaan facaasuun dhorkaadha. Kanneen ajaja kana cabsan irratti humnootiin nageenyaa tarkaanfii akka fudhatan kunis miidiyaalee oduu fi miidiyaalee hawaasummaa kanneen ribxee loltoonni lafa akkasii qabanne jedhanii dubbatan gabaasaniifis akeekkachiisa ta'uu malaa jedhameera. Jiraattoonni ribxee loltoota TPLF kallattiinis ta'ee harka lafa jalaan deeggaruuf jecha miidiyaa adda addaa fayyadaman mootummaan kan uggure yoo ta'u kanneen seera kana cabsan irrattis tarkaanfiin adda bahee hin ibsamne akka fudhatamu beeksisee jira. Kana malees mootummaa ce'umsaaf waamichi dhiyaatu kan uggurame ta'uun ibsameera. Itoophiyaa gama kaabaa keessatti lakkoofsi namoota gargaarsa nyaataa isaan barbaachisuu dabalee gara 1,000,004 kan tilmaamamu ta'uu sagantaa nyaata addunyaa kan tokkummaa mootummootaa irra hubachiisee jira. Kunis kallattiin walitti bu'iinsa gaggeeffame kan walitti hidhata qabu ta'uu beeksise. Kan wal waraansi keessatti gaggeeffamaa jiru bulchiisa naannoo Amaaraa keessatti lakkoofsi kun guddaa dabalee kanneen gargaarsa dhala namaa kan hatattamaa barbaadan lakkoofsaan 3,700,000 dhaqqabu ibseera. Biyyattii gama kaabaa keessatti kanneen gargaarsa dhala namaa isaan barbaachisu keessaa harki 80 yookaan 7,000,800 warri ta'an lafa wal waraansi gaggeeffamaa jiru sana duuba jiru. Lafa wal waraansitti gaggeeffamu sana darbuudhaan gargaarsi nyaataa maatiiwwan barbaachisu dhaqqabsiisuun barbaachisaa ta'uu jaarmeechu hubachiisee jira. Sagantaa nyaata addunyaa marsaa ammaan Tigraay keessatti uummata 1,100,000 nyaata karaabse yoo ta'u kunis uummata dhaqqabuuf barbaadu 2,500,000 keessaa harka 7 qofaa jedheera. Naannoo Amaaraa keessatti marsaa ammaan gargaarsi nyaataa raabsame uummata 200,000-20,000 nyaataaf gargaarsa nyaata madaalamaa kan raabse yoo ta'u kanas gara uummata 600,000-1,500,000 guddisuu akka fedhu ibsee jira. Naannoo Affaar keessatti uummata 100,000-1,024 nyaata kan raabse yoo ta'u kunis kanneen gargaarsa argachuu qaban 500,000-1,034 keessaa ta'uu beeksiseera. Gargaarsa dabalataafis maallaqni kan isa barbaachisu ta'uu sagantaa nyaata addunyaa beeksisee jira. Uummanni kuma hedduun kamisa kaleessaa daandilee magaalaa Kaartuum irratti hiriiranii jiru. Kunis guutummaatti mootummaan sibiilotaa akka ijaaramu gaafachuun akkasumas fonqolcha mootummaa baatii onkololeessa keessa gaggeeffame balaaleffatan gabaasa ergame Tujubee dhiyeessa. Hiriirawwan kun kan gaggeessaman muummichi ministeeraa Abdullaa Hamdook hidhaadha gadhiisamanii gara aangootti akka deebi'an waliigalteen erga mallatteessame booda.
والله الرايد انا بس اشوفه من الشارع الموجود الان الليله ده فيه رساله واضحه بين مقربين انك قد الهلال تكون وان دانديرت تاوتي ادى ولي قلتين كن ولي قلت سياسه قفاتته مرمي داندي السودان را ركوب اورا لمي وان سوداني تي كان ادبه كايو وراك سلامي وان سودان كان انقلق سي سنف kayo igid angal ef amalle darfur kesat angala ajrutti adda jiran wali galten warana guddan kun fonqolchimotuma generalu tawranatin hamdo kratike gefame qapsaun mirganamaf namon siyasa heddun erge hidamani jatokko boda qawwa ta'buru tamsiliya yani haya murattaba la min badri tamsiliya rattabu leha wasi khalas wali galten sun akfa kesat fudatama kun yero era raqabe kan isaniif qopaa ture general al-burhani ummat isanin barbaadu hamdok ingaruni barbaadu kana fidamun mumicha minister abdullah hamdok wali galten tol fame sana bod angot debi ani ummat abrat fudata makargatan gochuf jecha jedan degirtoni democracy sudanif partlen siyasa akajadanitti wali galten sun fedi isani kabulchin civili gutumal akajratu gafatu ingunne sudan barakuma lama ku dasagari qabe gigge fama ka ture murmi ummata Umar al-Bashirin angorra akabu an dirk isi seboda yeroj umsara kisake sadar bajirti. Al-Bashir kurna sadi wantauf sudanin hu ganaturan. Mugdisho ke sati kamisa ka lesa konkolata wal duka ya aturan kantokumma motum motarat alella of oreg dotada kabe. Al-Shabab itiga fatanfur atejira dubbi man al-Shabab da abbato duro itarsif akka ibsetti alella nka lesa da kabe kun kaamane genya kantokumma motum motarat kakiyya fate ture. Namota jefa mankesa namni tokumma motum motafu jetu jira yote wanni beka menjiru dubbi man polisi Somalia adan Hasan kiyya fane alella kana isuma dubbi man al-shabab jedan ta'u mirkane saniru alillan kun manne barumsa heddu biratti wan dakkabef kanne miida mankesa heddun baratto ta'u dubbatan embassy united states mogdisho kesa jur barre famati utari ratti basen halella kana jabese balale fate ummani somalia sodato komale jiraachu qaba jedeer Bidruni bishan galana ingilizi ke satti torban kana nyatam te ke sana mota turan soddoma caalan duun seena godansa gaddisisa biyetti ta ejira garu angoni tokuma motumota wagga kana ke sa galana mediterranean ke sat bidrun godan to ta fe balasa mudate namni kuma tokof ibaja duu yokan esabuten abamu bekse ejira godan to nikun biyote europa da qabu wagga kana ke sa imalaf kaan lakosina mota barana dumani sabra darberra kan dabale juru taus kanadda tijedame kan ilale mumiti jedamer jarme angodanto ta dunya yokan IOM makatel mamet barakuma lama afkud afur ke sanamoni kuma digdami sadi harkana mota seran alana madedde bisaniti kan uman yotau ogala mabode jechun barakuma lama afkud aja ke sammo lakosikun kuma shanin dabale ogator bakeset kanen galana ingilizi ke satti du angaru dibato kof jata mi jata un ipsa mejra oduna maf kam kanum kan ordo fajirtan sagale america saganta afan oromoti qopitan utcena Mumme ministera Ethiopia Abiy Ahmed Harra Warebod kara televizyona sabahima motumma biyettin dirre waranarra ifsakennanin nanno afar bakka kasagta jedamuto annejirra jaran hala ammajrun bakkewan ammandro umnota addabilisumma ummata tigray kanisan dinajechun ifsanin qabamanejiran gallakisisuf akkojecha jaran dubbatan mumme ministera Abiy mumme ministera Ethiopia gara addawaranat imalu kanifsan Akkala kubsa Ethiopia sadasa kut afur, barakumma lama afkut afur yotaw, guyota lama andarban samahe maale hiddun eesa kajran imbeka mujachun ibsaaturan. Sahidam tot finfinnera gabase kuno.
Harra muumme ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmed dirree waraanaarraa miidiyaa mootummaa biyyaatiin akka dubbatanitti bakkeewwan kana dura to'atamanii turan deebisnee jirraa jiran. Uumaan waraanaa keenya gama hundaan qophiin godhee gootummaansa hamleensa baay'ee ol ka'aadha. Diinni amma biyya keenya amma keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffise. Waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'utti fakkaate. Tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara Roomaa waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartan tabbi nama jiru kun amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraanicha makaleessa goonee qabannee jirra. Har'as cifraan qabannaa burqaan qabannaa. Imalli keenya itti fufa hanga galma keenya keenyuttis jechuun itti dabalaniiru. Diinni nuti uffatee gara biyya keenyatti gale kun amma awwaalamee dhumutti dubatti waan jennu hin qabu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachiisan turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala. Akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhatu fakkaatu akka kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggama waan ta'eef akkaataa kanaan Oduu waraanaa gartan kanaa wajjin oolle. Kan dirree jirruuf birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuuf jedhan muummeen ministeeraa Abiyyi Ahmed. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hundamuu hin goona. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaafi anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan hojjechaa jiru kan milkeessuudhaafi nama milkoofne milkaa'aa jirras. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmed wiixata darbe karaa toora marsariitii hawaasummaa isaanii ergaa dabarsaniin sadaasa 14 bara 2014 irraa eegalanii gara adda waraanaatti akka deeman kan beeksisan. Walitti bu'iinsi waggaa tokko lakkoofsise naannoo Affaarii fi Amaaraa keessatti babal'achuu hordofe namoonni miiliyoona 9 fi 1,400 ol ta'an deeggarsi nyaataa kan isaan barbaachisu ta'uu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti sagantaa nyaataa kan idila addunyaa beeksisee jira. Lammiilee deeggarsi barbaachisu keessaa 80% ol sababa waraanaan ta'uunis ibsameera. Gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa gamtaa Afrikaa kan ta'an Oliseengoo Obaasaanjoo dabalatee qaamoleen adda addaa walitti bu'iinsa kanaaf furmaata karaa nagaan barbaadaa kan jiran ta'us waraanni gaggeeffamaa jiru daran babal'atee itti fufeera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Sahaayee Daamxoo Finfinneerra. Hordoftoota keenyaa amma immoo gara qophiittaan qophii misoomaatti ceena. Sababa weerara vaayirasii COVID-19 dinagdeen addunyaa raafama keessa galee turuun ni beekama. Itoophiyaanis biyyoota addunyaa dinagdeen isaanii raafame keessaa tokko yommuu taatu, kana malees wal waraansa waggaa tokkoof biyyattii keessatti deemaa jiruun qaala'insi jireenyaa yeroodhaa yerootti dabalaa deemuun biyyattii yaaddoo guddaa keessa akka buusetu dubbatama. Haalli raafama dinagdeef tasgabbii dhabuu gama siyaasaan jiru laalchisee uummanniif mootummaan maal gochuu qaba kan jedhu irratti gabaasaan keenya mitikuu faqaadu hayyoota dinagdee dubbisuun waan qindeeffate qaba kunooti. Obbo Ayyaanaa Ayilee ogeessa dinagdee kan ta'an Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana gaaga'ama dinagdee namtolcheetu jira. Kunis sirna dinagdee keessatti karaalee sadiin ibsama jedhu. Gaaga'ama dinagdee yeroo jiraatu GDP'n biyyaa hin irrata. Gaafa GDP'n irratu immoo wantoonni asirratti mul'atan waan sadii jiru yookaan micro economic determinant jedhamu keessaa sadii mul'ata. Inni tokko household income jennu kana galii hir'ata. Inni gaafa galiin hir'atu hawaasni purchasing power yookaan waa ittiin bitatu jalaa hir'ata jechuudha. Inni lammaffaan hojii dhabaatu baay'ata yookaan immoo sochiin dinagdee waan daanga'uuf carraa hojii dhabuutu jiraata. Inni sadaffaan kan achi keessatti mul'attu gaaga'ama gabaati yookaan inflation rise kan jennu kana oomishtummaa kan hir'atu gaafa sana uumachuudha. Yeroo gaaga'amni dinagdee haala kanaan jiraatus uummanni aadaa qusannoo duraan qabu caalaatti fayyadamuu qaba jechuun ibsu. Obbo Ayyaanaan. Gaafa gaaga'amni jiraatu hawaasni galiin isaa gadi bu'aadha yoo ta'e humna bittaa hin qabu yoo ta'e uummanni kan gochuu danda'a jedhee yaadu expenditure pattern jedhu warri ikoonomiksii aadaa waa baasuu jechuudha. Fakkeenyaaf galii yeroo gahaa qabaatanii fi galiin isaan yeroo hir'attu haala ittiin hawaasni baasii isaa baasu jijjiiruu qaba jechuu kooti. Lammaffaan waan manaa qabu qusachuu sana jiraata kan jedhuun kaasa'an karaa.
Ogeessi dinagdee biraan yaada isaanii sagalee Ameerikaaf kennan Dr. Qabane Nugaahee yeroo dinagdeen gaagaa'ama keessa jiru kanatti uummanni daganaarra waan jiru fakkaata. Kunis yeroo akkasitti wantoota akka bashannanaafaa hir'isuun qusachuun murteessaadha jechuun dubbatu. Taatee kanaaf hawaasni yookaan uummanni haalli inni ittiin riyaakti gochaa jiruu fi haalli inni ittiin riyaakti gochuu qabu yoo laaltu garaagarummaan inni jira. Maal kan ta'uu hin qabne waan argitutu jira lafarratti haala deemaa jiru duukaa. Waan uummanni godhu yoo laaltu jechuudha. Uummanni baasii xiqqeessuu qaba. Eenyumtuu kan durii caala waan of qaqqabu jiraachuu qaba kan jedhuun qaba'anii lammata immoo opportunitii jiruun possibilitiin hoo jiraata haalli ittiin galiisaa fooyyeffatu sanas mala dhahachuu qaba. Yeroo gaagaa'amni dinagdee akkasii mudatu mootummaan oomishtoota biyya keessaa jajjabeessuun dinagdee tasgabbeessuun hojii isaa isa duraa taasifachuu qaba kan jedhan obbo Ayyaanaa tasgabbii gama siyaasaas akka barbaadu eeru. Wanti mootummaan gochuu qaba jedhee yaadu tokko oomishtoota biyya keessaa jajjabeessuun irra jiraata jedhee yaada. Mootii qabeenyaas haa ta'uu qonnaan bulaas haa ta'uu waan oomishu akka inni dabalee oomishu gochuudha. Inni jalqaba. Kan lammaffaatti gaafa gaagaa'amni dinagdee jiraatu keessumattuu warri daldaltoonni piraayisii yookaan immoo gatiin dabalu jedhamee waa yaadamuuf waan manaa qaban itti fayyadamanii uummata irratti yookaan immoo gatii dabalataa fidame waan jedhamuuf gabaa tasgabbeessuun ga'ee mootummaa salammataati. Inni sadaffaa jedhee kana yaadu rakkoowwan gaagaa'ama dinagdee fidan akka biyyaatti jiran mootummaan furmaata kennuu isaarra jiraata kan jedhu yaada qaba. Kun bifa lamaan ta'a. Inni tokko political solution for economic solution problemiif jedhu warri dinagdee rakkoo gaagaa'ama dinagdee kan fiduuf rakkoo kana bifa siyaasaan kan furamutu jira. Furmaata siyaasaa jechuu kooti. Dafee xumuruu qabaa jechuun furmaata kennuu qabaan jedha. Sababiinis yoo gaagamni dinagdee itti fufe kufaatti dinagdee fidaa yoo kufaatiin dinagdee itti dabalaa deemu immoo riseeshii jennu kana ikoonoomii riseeshii yookaan immoo sadarkaa dinagdeen kufaatii irraa fayyuu hin dandeenye irra ga'uu hin danda'a jechuudha. Yaada obbo Ayyaanaa kan deeggaran Dr. Qabane mootummaan imaammatoota dinagdee akka biyyaatti jiranillee keessa deebi'ee ilaaluun yeroo akkasitti lammiilee biyyattii deeggaruu qaba jechuun ibsu. Mootummaan aktuwaalii amma ebiitti waan kiritikaal ta'e keessa kan inni jiru waa'ee taayimlii ishuus xinnoo yaada isaa humna isaa. Dandeettii isaa waan fudhateetu jira. Isaan osuma jiru aktuwaalii waan hojjetamu waan amma seektaroota siivil sarvaanti irraa waan argitu maayilni aga tokko. Sanas koonsiidar gochaa akka jiran maalifiin misoomnillee akka miidhamne kan jedhu qabu dhiyaalaas jiranii garuu kan ta'uu qabu maayilni in jeneraal poolisiidhaan tokko tokko tuquu qabu jedhee yaadaanii fiiskaal poolisii wal qabatanii dhimmoota jiran tarii naannoo monitarii poolisii illee waan tokko tokko tuquu qabu maakroo leebel kan jedhu ni qaba. Gara kaaniin immoo hawaasatti gadi bu'an. Waan argitee gochaa uummanni osoo hubatanis yookaan hubatees itti deemaa jiru kanarraa akka inni gabaabbatu akka hubannoo wayii kan kennamu jiraachuu malan jedha. Gabaasaa sagalee Ameerikaaf Finfinnee irraa mitikuuf qaadu. Sagalee Ameerikaati. Hordoftoota keenya amma immoo qophii keenya torbanii qophii labataatti ceena. Akka moltan kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya kuni qophii labataati. Qindeessee anansinii dhiyeessummoo ani Tigist Gammeeti. Ameerikaa keessatti warra filame gabaasa Keerol Gensbergii fi Beetii Ayyuub seenaa namoota siyaasaa Yuunaayitid Isteets shan maatiin isaanii Afrikaa irraa ta'an irratti galmeessani. Jarreen kun akkamitti fuula siyaasa Ameerikaa jijjiiraa akka jiranillee of keessa qaba. Dubbii ijoo labataa irraati. The state of Colorado, the House of Representatives convened in the 73rd. Nakuta Riggs yeroo loltoonni mana warrashii Liberiyaa Monrovaa bakka jedhamu keessatti kaadhima haadhashii barbaacha dhaqan waggaa 13 turte. My mother was held at gunpoint for over 2 hours while my sister and I watched. We didn't know if she was going to. Gara sa'aatii lamaatiif haadhatiyyatti qawwee qabanii turan. Aniif obboleettiin tiyya oduma laallu. Loltoonni sunis hoogganaa barbaada turan argannaan konkolaataatti fe'atanii deeman. Haadhatiyya garuu akka waaqa ta'ee dhiisanii yan jettu Riggs. Within a couple months of that occurrence, we were able to come to the United States eventually got here to sun ta'ee ji'oota lama booda maatiin ishii gara United States godaanan kutaa
Colorado. Riggs amma umrin shi ogga 54. Bara kuma lama fi digdama yaa'i waligala Colorado ti Party Democratira ana hokanismo districti afurtama fajidamu. Bakka itti guddatte Aurora of keessa qabu keessatti seera tumtuu taate filamte. Kutaa Colorado keessatti teechoo kana qabachuudha lammi Afrika yeroo duraati. Hojiiwwan amma ammaatti waa hillanshii wajjin ittiin milkaa'an keessaa hearing about Colorado's problems and coming up with solutions to fix it through these bills has been rakkinoota Colorado keessa jiran dhageenyuuf karaa wixinee kana fala arguufin nuyif